بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، obboleeyyan khayriidhaa bakka jirtanitti, obboleeyyan iimaanaa bakka jirtanitti, aalama jirtanitti, sa'atii hunda keessa jirtanitti, halkanii halkanii, ta warra guyyaatiif guyyaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nageenyi Rabbiitii fi rahmanni, nagaa fi boqonnaan, ulfinaaf guddinni, jireennaa fi bilisummaan, beekumsinii fi ilmiin, ilmoonii fi nagaan, barakaa fi iimaanni isin bira haa jiraatu isiniin jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo ammaa kana keessatti, obboleeyyan keenya, daqiiqaan nu jirru kun daqiiqaa halkanii, magriiba salaannee ishaan seenee jira. Ammaan tana dirree gartee gammoojjii muka keessa jirra amma yeroo tana. Kanaaf Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa argitanii waan guyyaa hojjetaa ooltan akka gartee halkan isinii araaramu, akka gartanii waan halkan hojjetaa bultan guyyaa isinii araaramu na yaadadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa Rabbii keessa yaadadhaa, yeroo hedduu Rabbii yaadadhaa maa fi galgala jee. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, agartee, Rasuulli guyyaa tokko haadha keenya Maymuunaa biraa gabbahanii, argitee, isii salaataa oolte, isii zikrii godhaa oolte, isii qaraa oolte biraa gabbahaniit Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam eegasii gartanii turanii galgalatti deebi'an. Eegan ganamaa asitti dhiise, yaa haadha mu'minaa, as jirtaa jaaniin haadha manaa isaaniitiin, Ummu Maymuunaadhaan. Eegasi asuman jira, salaataa fi ibaadaa fi qur'aanaanii wakiyyaan as jira jennaan, لكني لقد قلت أربع كلمات تفوق ما كنت تعملينها طول النهار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Waan guyyaa kana guutuu dhagaa oolte, qur'aanaa fi zikriidhaa fi waa hedduu salaataa, waan caaluun gartanii duuba jedhee dhufee, wanni sun wama afur qofa jee Rasuul Rabbi alayhi salaam. Wanni afran sun maali jennaan, سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Waan guyyaa kana guutuu ati dalagaa oolte, ibaadaa, qur'aanaa fi zikrii kacaaltun waa afur qofa jee dhufee jeen. Afran tun maali? الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله، qulqulloofte Rabbii guddaa waan si malle hundarraa, waan si maxxansan hundarraa, waan si wajji sharrakan hundarraa, waan si gartee bira qabanii si wajji kadhatan, si wajji kajeelan, si wajji sodaatan hundarraa qulqulloofte. وبحمده faaruu kan keetiin qulqulloofte. عدد خلقه adada khalqii kan keetii, adada gartanii jaalala gartanii qalbii kan kee ati gartanii jaallatteen si haa taatu zikriin kan kee yaa Rabbi. ومداد كلماتك haga gartanii kalimaan kan keetii fi jechi kan kee argitii guddaa gartee atiin ballatte si haa taatu yaa Rabbii guddaa jedhanii Rasuuli Rabbi alayhi salaam zikrii kana godhan. Zikrii kanaafuu insha Allahu ta'ala ganamaa galgala zikrii akkanaa godhuu qabna. Zikrii ergamaan Rabbi nuu dhaaban ganamaaf galgala tiksituu islaamaa jechuun ka beekamtu Hisnal Muslim, ka afaan Oromoo jira, ka Amaariffaa jira, ka Ingilishi jira. Zikrii kanaan jabaadha. Akka Rabbiin agartanii nama na yaadate ni yaadadha jedhu, akka Rabbi yeroo hunda isin yaadatu, Rabbi nu hunda haa yaadatu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدي.